أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. إن العلم هو أساس كل شيء، ولذلك فضل الله العلم وأهله وامتن به على أنبيائه، وهو سلطان القلوب، ولذلك لم يدخل أهل النار إلا بسبب الجهل. إذن فالعلم هو الذي يحملك على خشية الله، ومن زاد علمه زاد خشيته لله، ومن خشي الله لم يعصيه. العلم فخر وشرف في الدنيا والآخرة، والعلم أفضل من المال، ولأهله منزلة عالية ودرجة رفيعة. واسمع لهذه النصوص والآثار بالتدبر واعتبار. قال الله سبحانه وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال عز من قائل: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. فبدأ سبحانه بنفسه وثنى بملائكته وثلث بأهل العلم وكفاهم ذلك شرفا وفضلا. واستشهد الله العلماء دون غيرهم من سائر البشر، فقد أشهد نفسه وأشهد الملائكة وأشهد العلماء فقط من خلقه، وهذا دليل على فضلهم، فأشهدهم على أعظم حقيقة وهي حقيقة التوحيد. وقال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. أيضا يقول الله سبحانه وتعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. قال سبحانه وتعالى: وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. وفي القرآن 40 مثلا، وكان بعض السلف إذا مر بمثل لا يفهمه يبكي ويقول: لست من العالمين. وأما الأحاديث والآثار في العلم وفضله ورفعة أهله فكثيرة جدا، ومن أشهرها ما رواه مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي من حديث أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وإن الملائكة لتدع أجنحتها رضا لطالب العلم، وإن طالب العلم يستغفر له من في السماء والأرض. وفي رواية: وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الهيتان في الماء. وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. إن العلماء هم ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر أي نسيب التام. وعن أبي الدرداء قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يقول أبو الدرداء: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من غدا للعلم يتعلمه فتح الله له به طريقا إلى الجنة، وفرشت له الملائكة أكنافها، وسلت الملائكة السماء وهيتان البحر. وللعالم من الفضل على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. والعلماء ورثة الأنبياء. إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذ بالعلم أخذ بحظ وافر. فموت العالم مصيبة لا تجبر، ونجم طمس، وموت قبيلة أيسر من موت العالم. قال ابن القيم في مفتاح دار السعادة: هذا حديث حسن. وقال ابن حجر الأسقلاني: أخرجه أبو داود والترمذي وابن حبان والحاكم وصححها مصححا من حديث أبي الدرداء، وحسنه الألباني رحمه الله. رواه الطبراني أيضا في الأوسط بسند حسن عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه مر بسوق المدينة فوقف عليها فقال: يا أهل السوق، ما أعجزكم؟ قالوا: وما ذاك يا أبا هريرة؟ قال: ذاك ميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم يقسم، وأنتم هاهنا، ألا تذهبون فتأخذون نصيبكم منه؟ قالوا: وأين هو يا أبو هريرة؟ قال: في المسجد. فخرجوا سرعانا، ووقف أبو هريرة لهم حتى رجعوا، فقال لهم: ما لكم؟ فقالوا: يا أبا هريرة، قد أتينا المسجد فدخلنا فيه فلم نرى فيه شيئا يقسم. فقال لهم أبو هريرة: وما أما رأيتم في المسجد؟ أما رأيتم في المسجد أحدا؟ قالوا: بلى، يعني رأينا قوما يصلون، وقوما يقرؤون القرآن، وقوما يتذاكرون الحلال والحرام. فقال لهم أبو هريرة: ويحكم، فذاك ميراث محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. إن العلم هو أساس كل شيء، ولذلك فضل الله العلم وأهله وامتن به على أنبيائه. علمين بكمسي بؤر واجفات ربي سبحانه وتعالى qabeenyarra ilmi irra jaalchise, warra baratee itti dalagu ambiyaattiin faarsee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf warri ibidda seene ibiddan seenne wanni seenaniif wallaalummaa isaan toohidaaf qabanii isaan dhaqa barachuu dhabu. إذن فالعلم هو الذي يحملك على خشية الله. beekumsi sodaa rabbiitti gartee wanni si gartee kaasu maali? Beekumsa. Nama waa beeku rabbiin sodaata. Lakka waa barattuun sodaan rabbii si idaamaa deemti. Idan warra barate rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sadarkaa isaanii ol fuudhe. Waan jedhu rabbal izzati wal jalaal: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. يرفع الله الذين آمنوا منكم. ربي سبحانه وتعالى ألفوده إسنرى ورقرتي ربي تيامني والذين أوتوا العلم درجات. والربي سبحانه وتعالى بكم سغنف وربكم سقبو ربي سبحانه وتعالى بكم سساني سنين الفود. إذن ربي سبحانه وتعالى وأنجو شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. فبدأ سبحانه بنفسه إفي فرقابي ربي سبحانه وتعالى أنا ملي ربي برانجرو ملائكة الرقابات وأولو العلم قائما بالقسط. جي. Warri gartee ilmii qabu, warri baratelleen ragaa bahan akka ana malee Rabbiin biraan jira. إذن هذا شرف وفضلا لهؤلاء العلماء. Warra barate, warra ilmii baratu, beekumsa namni gartee wallaalaan biyyaafis humaan godhu, lubbuu isaatiifis humaan godhu, ummata isaa irratti ba'aadha. Wallaalaan huggu takka illee lubbuu isaa irrattis, ummata isaa irrattis, biyya isaa irrattis ba'aa ta'a jechuudha. Idan tanaaf namni waa barachuu qaba. Khaasatan ilmi shar'ii, ilmi shari'aa keessaafuu toohiida barachuu qaba namni. Tanaaf Rabbal Izzati wal Jalaal waan jedhu: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ Saboo namni waa beekuu fi hawaan beeyne tokko? Rabbii subhaanahu wa ta'ala saree leenjifamtee fi tan leenjifamin sadarkaa asii takkan goone Suuratul Maa'idaa keessatti. Saree leenjifamteetu irra gartee sadarkaa qaba. Idan Rabbii subhaanahu wa ta'ala maal jaa Quraana keessatti? فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Aboo gaafadhaa, yoon beeyne warra beeku gaafadhaa. Tanaaf yeroo hedduu Rabbii subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti fakkeenya hedduu fida. Fakkeenya Rabbii subhaanahu wa ta'ala fidu kana ulamaa salaf yoo fakkeenya kana akka Rabbii subhaanahu wa ta'ala itti fedhetti yoo garteen fassarin, yaa bu'an nama waa beekuu miti ja'anii booyan. Yoo Rabbi fahamsiisuu gartee in fahamne jechuu. Idan Abu Hurayra radiyallahu anhu maal jee? قال waan jee Rasulli صلوات ربي السلام عليه: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Nama ilmii barbaaduuf deemu, beekumsa barbaaduuf gartee masgiida dhufu, ilmiin gartee baratamtu tun ganamarraa ilaa galgalatti namni kun barachuu jira. Bikka ilmiin jirtu dhufee namni kun yoon baranne, wallaalummaa keessaa yoon baane, as taa'ee biyya tana amata 5, amata 10, amat 7, 3, 2 taa'ee waan takkarraa beekumsa waan takkaan maletti yoo biyya tana deeme, rakko ba'aa ta'a jechuudha. Tanaaf من سلك طريقا يلتمس فيه علما, aboo nama karaa bu'e ilmii barbaada, beekumsa barbaada, nama gartee karaa deemu, سهل الله له طريقا إلى الجنة. Karaa jannataa Rabbi subhaanahu wa ta'ala laaffisaaf. Lakka ilmii baratuun badii keessa jirurraa fagaachaa deema, fagaachaa deemaa jechuudha. Abu Dardaa waan jedhu hadiisa gartee Abu Daawudii fi Tirmidiin odeessan irratti ergamaa Rabbiitiin dhaga'ee jee kajoo: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة جee: وإن الملائكة, ملائكان, لتضع أجنحتها. Qiblaa kana balliftee mana keetirraa ilaa bikka masgiida darsiin jirtutti qiblaa malaayikaa irra deemta. In agarree mootonni biyya alaa gizee xayyaara irraa bu'an ruumii minxaafa diimaa kana afanii fi isan irra deeman kopheen. Kaati manatti miila duwwaan irra deemtu kana. Afamee fi diimaa minxaafa kanarra deeman. Namni akkasiin minxaafa sanirra deemuu bare aangoo irraa bu'ii gizee jettee illee rakko mashaqaadhaa jechuudha. Lanna'uu minxaafa diimaa sanirra deemuu bare namni karaarra ba'ee isa gartee qeebalaa, ati immoo malaayikaa geblaa malaayikaarra deemta. Minxaafa diimaa ta caaltu jechuudha. Geblaa malaayikaa kanarra deemtee bikka darsiin karaa jahaa jiraatte, Bangaalii jiraatte, as jiraatte, bikka feetee haa jiraattu darsiin tun. Baadiyyaa keessa bikka feetee haa jiraattu. Miilaan deemtu, dila deemtu kana geblaa malaayikaarra deemta. Yootti amantee jechuudha. Malaayikaan akkamiin naa afti, akkamittiin irra deemaa, san dalagaateetii miti irra deemtaa ni gartee irra deemtan jee Rasuula Islaami ee irra deemne jetteetuma deemu tuste oowwa biraa dhiiftee jechuudha. Idan tanaaf وفي رواية maal jee Rasulli صلوات ربي السلام عليه: إن العالم ليستغفر له. Aalima nama ulamaa'ii araarama kadhattiif. Qurxummiin araarama kadhattiif bishaan baharaa keessa. Ajaa'iba! Man fi samaawaati wa man fil ardi. Warri samii, warri dachii, hatta alhiitaanu fil bahar. Hattaa qurxummiin gartee bahara keessa jirtu araarama kadhattiif. Ati warri samii araarama sii kadhata ulamaa'iidhaaf. Warri dachii araarama kadhataaf. Qurxummiin bahara keessaa araarama kadhattiif. وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. صدر كان نمني عالما قبو جاء في أرجي خمتو جال جاء جال أكا جاءتي علمائين أكا جاءتي. إذن رواية براتي مالجي رواية مقرتي أبي الدردان وديس حديث أبي الدردان وديس. ومن العجائب وموت العالم مصيبة لا تجبر ونجم طمس أرجي دامت مصيبة عجائبات علماء قرتي دوتي علماء. وموت قبيلة أيسر من موت العالم. قوستي تقاقوتون دمور رويا علماء تكو جبان كغندان دابتو الدنيا دابة دور. وهذا الحديث يقول ابن القيم في مفتاح دار السعادة خيست وهذا الحديث حسن جي. ابن حجر العسقلاني حديث نكون حسن جي. شيخ محمد ناصر الدين الباني حديث نكون حسن جي. والله أعلم والحديث حسن. إذن روايات أبراني رتي أجايبا نمنخن خوتوا بردو يتن dargaggeessa meeqa hedduu sinaasisa. Qilleensa kanarra taa'ee intarneet kanarra taa'ee naggadaa jiraa siin jaa waa barachuu dhiisee naggada gartee kanatti gartee maallaqa kannitee maal gootee teessee dallaala qilleensaati. Dallaalota qilleensaa warra maallaqa gartee maal dalaynaa maallaqni kun maal dalagee dhufaan beeku eessa dhaqee eessaa shirji'ee dhufaan beeku maallaqa achi kanneen taa'ee dhaggeeffata. هؤلاء درجة أكنا خنا دلقات خنني قرتي قلة سخنا قبا دقيقة تكتشي قرتي سوسون دندو صلاة تديبون دندو هو مشغول بيزي قلقلة قرتي قاتر بولا لا يصلي صلاة علمين برت namni gartee naggada jechuun waan bittee gurgurtu ta dirfiirraa argattu ta gartee agartu ijaan. Nagganni ati nagarree ka gartee waa kannitee eeyduun jiru abba. هذا مصيبة. إذن تعلم برد أخي علمي برد أمام ميقا زرتا مسجدني هم غنمر إلى غلغلتي درسي برتم. dhiisi yeroo ta'e waan hin taanetti hin fixinii. Guyyaa qabrii seentu hin beeytu. Sii gartee rabbiin kee subhaanahu wa ta'ala gabbartu maaliin bilcilm beekumsaan. Wallaalummaan rabbi gabbaruun hin jirtu. Shuruuta salaataa, arkaana salaataa, waajiba salaataa hin beeytu. Shuruuta salaataa yoo si gaafatan ruku'a tokko yoo gartee irraanfattee ol kaate akka gootu hin beeytu salaata kee kana. Hin beeytu. لا شك في ذلك. علمي صلاة صفاتان سين علمي نجدا صفاتان سين تبن سين. إذن دوبا برد يو سنجان برد جارتي غيكت ديفتو غم بين جرا خند ولي كم ديفتني جو جرا. شوف بالله عليك أكم ديفتني هي جارتي كم ديفتن شيخ. إذن أي مصيبة هذا مصيبة جايبة. Dargaggeessa humna qabu kataa'ee miila cabsee barachuu dide danqaraa keessa deemu toohida waan rabbiin isa uumeef hin beekne ilmiin baranne. Abu Hurayraa radiyallahu anhu maal jee warra Madiinaatiin maal jeen hadiis sayyaarratti yaa ahla suuq jee warra magaalaa dhaqeeti yaa warra gartee magaalaa warra dukkaana qabu deemaatii dafaatii gartee. Dhaalmaya rasuulaa dafaa deemaa qooddadhaa jeen. Naggaadee fi namni kun waan bilaash barbaadaame. Karaa lamaa kana boo waan hiran takkaa jira dafii dhaqqabi yoo jaan $10 20 hirama yoo jaan salfiin masgiida kana silaa asi boksiin nutuman. Mee isa keessan jaanii maallaqa. Si galu jiraame. Deemaatii masgiida rasuulaa salawaatu rabbi islaam alee dhaqaatii deemaa waan qoodamu jiru deemaa qooddadhaa jeen. Ikhwaanii mee dhaggeeffadhu. Abu Hurayraa radiyallahu anhu warra magaalaa dhaqee akkas jeen dukkaana isaaniitti deemaa achii waa qooddadhaa jeen. Eessa jaaniin masgiida rasuulaati masgiida dhaqaa jeen. Oriyaan masgiida dhaqan. Oriyaan masgiida dhaqan gidee masgiida dhaqan waa takka nagan. Wanni isaan argan warra tokko ka salaatu, warra tokko ka taa'ee quraana qara'u, warra tokko ka gartee sheeka taa'ee hadiisa halaalii fi haraam uummata barsiisu, tafsiira barsiisu, hadiisa barsiisu argan. Maali amma isaan sammuu isaanii keessa maallaqaa jiru. Maallaqaa hiramaadha. Sagalee miiraasa gartee rasuulli salawaatu rabbi islaam alee dhiise deemaa qooddadhaa jeen. Isaan miiraasni maallaqa. Maaliif maallaqa keessa oolan kaa? Maallaqa lakkaa'u. Oriyaa dhaqan wayita dhaqan waa takka dhaban. Oo fiigaa dhufaniiti Abu Hurayraa radiyallahu anhu achuma dhaabbatee eege. Hayyee jarana maaltu haree enna? Woomaan agarree kaa jaanii yaa Abu Hurayraa. Hayyumaan agarree isin? Numa agarree uummata tokko ka salaatu. Warra tokkos ka taa'ee quraana qara'u labsii quraana. Warra tokko immoo ka taa'ee yadkuruuna alhalaala walharaam warra gartee yatazaakaruuna alhalaala walharaam. Haraamii fi halaal warra qara'u garte. Hadiisaa fi quraana warra qara'u tafsiira warra qara'u agarree jaaniin. Itti kofleetii sanii deemaa qooddadhaa jeen. Oo maali buleessoo jaanurraa fixxeedhaa bara akkasii bara. Ammoo warra boosan siin jenne imma nuti mee. San siin jenne imma maal ati gartee fiidee as nu fidda siin jaa sin dhiisu. Idan duuba huggu takka illee wanni ati beekuu qabdu addunyaa tanarratti al-ilmu mamduuh ilmiin faarfamtu bikulli lisaan. وكيف النبي صلى الله عليه وسلم يقول إرجما ربي مالجي لا حسد إلا في الاثنين جي رجل آتاه الله قرآنا لا واسديف ملي وليهون انجرت رجل آتاه الله قرآنا وفي رواية رجل آتاه الله علما وفي رواية رجل آتاه الله حكمة. يا سبحان الله. نما ربين بكم سخنف هويف، نما ربين علمي خنف هويف، نما ربين قبين خنفي خير رباس هويف. إذن العلم علم سيتي سخنتي استلمين أتمو قبين خيتي سيت قبين خي قبر سيغودا علمين مو سيدة سيغوتي أجايبت خبجا سيغوتي علمين. هل كان قبين خيتي راحتو تيسابلت علمين مو سيتي. آية الكرسي نمني قريبر كوماندو أجايبات نغرتي تغرغلتو guyyaa si eeydu godhataa nagarre komaandoo godhataa mi namni ati imma galgala raftee bikka feete raf ayatul kursii qaraatee wayita raftu maleekaa si tiisa. Haya waan cufarraa ibliis shayxaanarraa si tiisti. Difeensi misaa'ila jedhanii beeytaame si galee san dhaabanii gartee sanii si tiisan ati duuba yoo tanan beeyne maal gootare afaan bantee raftaa if quban qabdu yoo hantuunni seenee yoo godhatan afaan ati bante san kasaaraa jechuudha. Idan yoo ayatul kursii qaraatee raftee yoo khalaas tiifamte ati. Idan ikhwaanii dargaggeessi keenya shamarran keenya gara ilmii deebi'a manguddoon gara ilmii deebi'a. Dhaamsaan manguddoo qabu gaafa dulloomtee gibbii keessa teessu abaada keessa teessu arra quraana qara'uu diddee gaafa gizee ati dulloomte nam tokko si wajjin haasoyin quraana fidaa jettee quraana qara'uun beeytu tiitichuma ofirraa dhadhoyta. Halaas kasaaraa ta'e guddoon sanii jechuudha. Kasaaraan guddoon sanii yoo quraana beeyte bantee quraana keeti gartee rabbii wajjin haasoyta. Yoo quraana hin beeyne hoo haasoo dheeraa tokko gad lakkiftaa hoo jaarsi kun haasoo hin fixatu siin jaan dawaan kee akkas quraana hin qaraatu. Feetu amma 60 ta'e, feetu amma 50 ta'e, feetu amma 70 ta'e quraana qara'e. Qara'e quraana. Dargaggeessi Quraana qaraa, diin Rabbii baradhaa, darsiin ni eegalamti. Baradhaa billaa alaykum. Idan duuba gartee namni yoon baranne salaata Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi salluu kamaa ra'aytumuuni usallii jeesan salaatuun hin dandeeyamu. Salaata Rabbii subhaanahu wa ta'ala inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar jeesan hin argamu. Idan salaata sirrii salaata dhugaasantu munkararraa badiirraa si dhorka. Salaata salaataa namni yoo badii dalage, salaata salaataa yoo gartee waan adda addaa waan Rabbiin hin feene haraam dalage, illaa salaata keenya santu sirrii miti jechuudha. وهذا لا شك في ذلك. إذن العلم بكم سيجون تبامتي، بكم تبامتي. بردو علمي ولا لما ما تيس ما قام فتنا ما هدو دوري أستي أليفي نيجالي صدومن في تفسير برته بيتنا ديم. Achitti illee ummata isaa fayyade. Asi Quraana qaree achi deemee ijoolluma namaa qaraayisee waan wayyaa harkatu jira. Ati mataa dhaabii as taa'i danqaraa keessa deemu. Waan gootuun beeynu, dalagatteen dalagattu, baratteen barattu, halaaka gartee hamtu jechuudha. Idan yeroo teetanaa waan hin taanetti hin fixin. Dardarummaa teetanaa baditti hamtutti gartee waan hin taanetti fixxaa badiin gartee hamtuu sanii jechuudha. Idan tanaafuu gara gartee diin Rabbi haa deebinu, keessaa tawhiida barachuu irratti haa deebinu. Sallu wa sallimu ala khatamil anbiyaa'i wal mursaliin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Aqimis salat.